Bismillah, assalaamu alaikum obboleeyyan kiyya. Aayata tokko keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'mintoota sifaa shan akka isaan qaban nuuf hima duba. Mee bariiti obboleeyyan keetiifis share gootu malee biran kutin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata tokko keessatti namni gartee mu'mina kan je'amu nama gartee bifa shan qabu tahuu dubbata duba. Akkasuma aayata itti aantu keeysatti mu'mintoonni kun kan gartee sifa shan qaban kuni Rabbii biratti maal arkatanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti aansee dubbata duba. Maal ja'a duba? Innamal mu'minuuna alladhiina Mu'mintoota jechuun isaanowwan idhaa dhukira Allaahu alladhiina idhaa dhukira Allaahu Isaanowwan hogganifi Rabbiin maqaan dhawame, wajilat quluubuhum, ka gartee qalbiin isaanii sodaattu sani. Hogga yoo Rabbi isaan yaadachiisanii, Rabbi isaan yaadachiisanii maqaa Rabbii bira dhawan warra qalbiin isaanii sodaattu sani. Wa idhaa tuliyat alayhim aayaatuhu, hogganifi aayanni Rabbii Qur'aanni isaanirratti qara'ame, zaadathum iimaanaa, iimaanni warra isaaniif dabalumu sanii jee duba. Wacalaa rabbihim yatawakkaluuna warra Rabbi irratti irkatu sani sifaa sadi. Alladhiina yuqiimuuna assalaata ammallee warra salaata gadi dhaabu sani. Wamimmaa razaqnaahum yunfiquuna waan isaanii kenninerraa immoo warra gartee kennatu warra gartee sadaqaa baasu sanii jaa Rabbiin. Shuuf. Alladhiina idhaa dhukira Allaahu wajilat quluubuhum. Warra hoggani fi Rabbii yaadachiisan qalbiin isaanii sodaattu. Wa idhaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanaa. Hoggani fi aayanni Rabbi irra qaraame warra qalbiin isaanii warra sodaan isaanii dabalamu. Wa alaa rabbihim yatawakkaluuna warra Rabbi irratti irkatu yeroo maraahu. Walladhiina yuqiimuuna salaata warra salaata gadi dhaabu sani. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna warra waan kennineef irraa kennatee sadaqatu sani. Ulaa'ika humul mu'minuuna haqqaa. Mu'mintoota dhugaati jechuun orma kana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jara kam? Jara gartee sifaa shan qabu kana jee duba Rabbiin. Mu'mintoonni dhugaa orma kana je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala itti aansee waan isaan gartee Rabbii biraa sadarkaa isaan arkatan nuu hima duba. Lahum darajaatun cinda Rabbihim. Rabbii isaanii biratti sadarkoowwaniitu isaanii tahe. Jannanni akkuma waliin beeknu gartee sadarkaa hedduudha qabdi. Sadarkaa san hedduudha Rabbii biraa arkatanii. Wa maghfiratun araarama Rabbiillee akkasuma arkatan. Wa rizqun kariim rizqii bal'oollee arkatanii jaa duba. Aayanni duraa sifa shan gartee kan namni mu'minaa qabu himte. Aayanni itti aantu immoo namni mu'mina dhugaa sun immoo Rabbii biratti wanni inni arkatu nuuf himte duba. Rabbiin mu'mina dhugaa anaa fi atilleen nu haa taasisu. Cufa gartee nama video kana share godhe Rabbiin sadarkaa teenya jannata keessa ol nu haa fuudhu. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam addaallu ala alkhayri kafaa'ilih namni khayrii takka irra nama qaceelche akkuma nama khayrii san hojjateeti ja'a share walii godhaa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.